Mahammad Boruu Ahmadooti. Tuuta Ituu Fantaalirraayi. Ituu aanaa Fantaalirraayi dhufee dhaloota ammaa kanarraa wanti eegamu gamtooman waan abboonni keenya dur mootummoota dabraniin mootummaa cunqursaa dabraniin sirni gadaa keenya nu harkatti laafee ture. Dhaloonni ammaa lafaa kaasee gamtooman irratti waliin hojjannee dhaloota dhufu dhaalchisuu qabna. Waliin taanee dhaloota dhufu dhaalchisuu qabna. Gamtooman waliin waan keenya cimsinee ta'ettu san hin qabaa jechuudha. Oromoon cuftuu heera numa qabna jee, heerri murtiin irratti dhumtu heera Odaa Bultum. Bakki nama gaafatan, bakki gumaa qubaa, gumaa ijaa, gumaa harkaa, gumaa daguu, gumaa danuu, gumaa safuu beeku heera Odaa Bultum. Ituu keessatti argama. As keessatti argama. Kanaaf okkolaan deemee dhufe. Uumaa teenya xasi. Godaanee biyya horiidha makka fedhe qubate malee hortee xasirraa madda. Maddaa xasirraa madda. Deeggarsa barbaachisu nuti warri Fantaallee isin duuba jirra. Isinii wajji jirra. Kaanee ol argannee jirra. Lafa heeraa nu garsiisa. Lafa daangaa isaa qofa nu qabsiisa. Seera mootummaarra jennee dachiin Odaa Bultum akka Oromiif kabajamtu, Oromoo cufaaf kabajamtu. Lakki, ani Oromoo Oromummaan qaba malee Odaa Bultumitti hin bulu abbaan jee, humnaan ittiin bulchinu nuti. Fedha Oromummaan Odaatti buluu keenya. Kanaaf nuti Odaa kanatti murtii teenya kanaaf itti dhumne odoon dhalatin abaabilee akaakiyyeen itti dalage waan ta'eef isin duuba jirra. Warri Carcar jirtan nu abdattan, isin duuba jirra, qabdanii nuun eeydan. Abbaan galma kana jaare, abbaan carraa galmi kun irratti ijaarame ni galateeffanna. Akka Oromootti ni galateeffanna, akka Oromitti ni galateeffanna. Nama galataati, nama galmi kun irratti ijaarame, nama galmi kun irratti ijaarame. Odoo guyyaa inni ijaare itti godaannee daangaan kun hin dhiibamu ture. Nuutu itti dhibaa'e, inni lafa ayyaanallee Rabbi gargaare. Mootummaa gaafsan jirullee ni galateeffanna. Nama Oromiyaa jaare jechuun namni Odaa Bultum jaare. Odaa afuritti Odaa kanatti murtiin dhufte. Alayhi salaatu wassalaam, ambiyaan Nabi Muhammad duuba ambiyaan hin ergamne. Odaa Bultum duuba Odaan hin jiru. Dhalootaan quxisu murtiidhaan dura. Kun hunduu waanuma isinirraa dhaga'een dubbadha. Kanaafuu hin galatoonfannaa, galatoomaa jechuu qabna. Abbaa Odaa kan irratti ijaarame. Maammadii Ahmad Bookee jettanii, Mahammad Ahmad Bookee ituu baay'ee lammii boruunii ni qilxuutii odeeffannee dhageenye irra geenyee jirra. Dameen isaanuma bira jirti, ituu guddoo duraanii jirtu. Isin galateeffanna. Manguddoon har'a asitti nu eegdan, manguddoon har'a lafa tana qabdan, horaa bulaa, isin eebbifna, isin haa tokkoomsu. Tokkooma, Rabbi isin haa tokkoomsu. Tokkooma, tokkooma. Fantaallee dhufu, Fattaashii dhufu, Fattaashii dhufu, Fantaallee isinii dhufu, Fattaashii dhufu, ganda Guutotu dhufu, Guutamaa beeka, Odaa Bultuun dhufu. Bultiin isin haa bareedu, isin haa tokkoomsu. Tokkooma, isin haa tokkoomsu. Qara diinaa Rabbi haa doomsu, qara diinaa Rabbi haa doomsu, doomaa Rabbi haa qaroomsu, baakkuu haa ottoomsu, donyaa haa arjoomsu, donyaa haa arjoomsu, ka donyoome haa arjoomu, ka baakkome haa ottoomu, ka baakkome haa ottoomu, ka wallaalee haa beeku, ka wallaalee haa beeku, ka dhabe haa argatu, ka nahe haa gammadu, ka wallaalee haa beeku, xiqqaan haa guddatu, ka hidhame haa hiikamu, ka dhibame haa guddatu. Rabbi nu haa qubsiisu, nu haa qubsiisu, nu haa qubsiisu, goota nu haa ramadu, koota dhossanillee dhokan hanyoota dhaloota biyyaan baan jiru, Oromiyaa jirra boota, biyyaan baan jiru, Carcar jirra boota, biyyaan baan jiru, Carcar jirra boota, bootaa keessan haa tolchu, ulfaadha, wayyama, hawaariyoo saaldaa biiftuu tan jedhama, galatooma. Maqaan koo Samiiraa Mahammadiin jedhama. Iddoon inni irraa dhufee naannoo Hararii irraa hin dhufee, Harargee akka waliigalaatti Harargee irraa hin dhufee. Tan asii duraa akkuma reefu jettee nuufillee hin galle, har'arraa eegaltee nuuf galtee jirti waan taateef ona keenyallee harkineen beeynu as dura. Har'aan tana harkine, alhamdulillah, baga Rabbiin itti nuun gahe. Jiraannee harkuun kun waan guddaadha jechaa, akkasumatti kanarraan gaa har'aan eegallee hanga fuulduraatiin itti fufnaa jechaati sagantaa teenya. Maqaan kiyya Mahammad Abdullee Ahmad jedhama. Harargee Baharraa hin dhufe. Aanaan ammoo Haramaaya. Ta duraati warra Harargee Baharraa dhufe. Warra Harargee Baharraa dhufe. Obbo Sharaf Muhammad kan jedhan haala kanaan akka Harargee baatti akkas hedduu jaarmaa kana hedduu hajaareessa warra isaatii fi isaa wajji. Kanumaafuu yoo Rabbi jedhe galata guddaa galatoomaa. Waan kun akkuma dubbiin heddummina iddoo hin taane, obboleessi kiyya hedduu dubbate, karaa hedduudhaan haruma tokko illee nu guutumatti warri madura waan kana lafa qabe haa galatoomu, haa galatoomu, haa galatoomu. Kanumaafuu haa galatoomu guutumatti. Odaa guntuma oguu jennu, odaa oguu jennu, utusu hojiin hangafa ni beeyna, hangafaan jedhe. Kanumaafuu harawaa cufaanuu isin booda jirraa, wama takka illeettu warra galatoomaa.